Inumaan tiksee malee kuulatoo ashuffeen baddaa loon hin gaabbisu. Inumaan rafee malee yaalammii tokkummaa dhabuu namarraa affisu. Allayyaan allayyumaa maaltu wallayyaa nuurufa jedhee alagaan alaguma alagaan alagumaa maaltu walagaa. An Ethiopian reporter interviewed Ebba on Oromia TV in his native language. Obbortaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baattate malee roorroo ormarraa dhufte. Roorroo diinarraa dhufte maaltu namaa dhoo abbaa dhoowwata malee maaloo. كم واحد؟ كم واحد؟ تعال خلاص تعال تعال. Dhaquun nama dhibu galuun nama dhibay. Biyya ofii yagaaddisa garbuu aduun nama arguu jaran. Caamsaa dhufta moo birraa ayyaasa wileenkoo saayya nobori. Caamsaa sin dhufnu birra. Caamsaa sin dhufnu birraa kin dhufnu kaloo nutti bitanii. Kaloo nutti bitanii. Kaloo nutti bitanii furdannan albeedhaan nu fixanii maaloo maaloo maaloo. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu nu keessa jira maaloo.